ሎጎ ፕሮፌሽናላት ሎጎ ሶሻል ሚዲያ ከኛ ከሱማ ወሪ ዩቱብ ቢፈ በሬዳ ተን ሆጀቹዳፍ አፕሊኬሽን ተኮ ቆፈረት ሃይላሉ እንን ሲመቃንሳ ፒክሰል አፕ ከንጀሙ ኢሳ ኸይሳ ኦሶምባኔ ቢፈ በሬዳዳን ቶልቲኔ ወሊን ሃይላሉ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هردوف توتا غدا ورتو جر جرتو نجي ربي سنفا بايا تو بكا جرتني في اكجرتو نداتي سنين جچالا مي ابلكيشن توكو چهر سنه ولين تولچني حلالو وغودرو اكنتي سنه سايزي اسا نفلنا استمو وكتنا طا خلني ارغتن جيت يادا يقاو ملتو ولقط امرو هنا اسرتي وغودو نمو ملتو خرت وغودو نه چيبس بريفم جو خنا غرجلاتي غبونه چيبي تا صدفا خنلتي وغفلنا አከነቲ መለቶን ኩኑፍ ዱፋ እሳ ከነቱ መዲፍነ አስጀለት ገቡነ ሰንዱቆ ከነ ኸይሳ ኸን ኦተራና ፈለና ኸንገንጎ ቀቦና ፈለና የሮ ተካፍ አደህር ግብነ ሳይዚ ዩቲዩብ ዮነ ፈ ዩቲዩብ ረደለጉ ጅራታን ሳይዚ ዩቲዩብ ቲን ወልከ ወዳፍ ጥቆ አደህር ግብነ ሀጉ ዲፍኑ አሞ አከሰመት ዲፍነ አማሴ ማለጎኑ ገረጀላ ኸነት ገቡነ ነርግተን ጀያዳ ሰራሮተ ገረጀላ ኸነ ጀው ቸፕት ፈለነ ገረጀላ ኸና bakano gurufne isakhana olark walakuma malati ogu asaruk olark ne wanu bote jira ule to kofa tan bir ogu kunne kalaro ta gara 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 khana te ne amanto kalaro ta kan khaisa an kan ratti beladu kalaro ta gurra charti belada gurra chakhna te ne isakhana ogu gurra tum se boda mal ha godo righti ratti goda righti ergan ratti goda boda amma ste metin chep ታጀቱ ፍደቹላ ለመደቁ በተለጉዳ በቃና ዱፋ በቃና ጎንዱ በአማስ ለመደቁ ገቡኒ አኩማ ኻኔት ቼፕስ ታጀቱ ተነፈልና ቼፕ ይጉፈልኒ አማስ አኩማ ኻኔ አስት ይደበረ በቃና ነ እርግጠን ጀያዳ በቃና ተጉ ገቡኒ አማስ ኻኑማ ገንጎዳ ሰን እረት ፈለና ቢጣ ኻና ሆጉ እረት ሎይ ነቦዳ ከሾ ጉድብኒ ወልቀጣይስነ ከካለሪ ጉራቺ ገማገመነ ታፎት እሳ ኻና ወልቀጣይስነ ከስትኸኘ ወልቀጤስኒ ሆጉከቲ ኸኝ ቦዳ መለጦ ኸና እገነ ወረን እረት ጎደቹ ፍየደም ተምፋን ሎጎ የርሞ ተከ ጎደታሙን ተይዋን ተይቪ የሮ ተከቲሰኒ ተላፋታኒ ብረጁ ቀብደን ሆጉከቲ ኑዱ ፍቦዳ አማ ራይቲንግ ጎዳ ማሴ እደም ራይት በከና ራይት ቱገ ራይት ሆጉን ቱገ ቦዳ መ እሳ ኸና ወልቀጣራ ህጅራቹ ህጅራቹ ለቡ ሙምኪንስን መለጦለ አጀላ ኸናቲ ገጦ ጉቡተን ملتون كون اما خناس الملتا ملتو خنا ملتو لي خنا هند بيرو حقوقتن خان تي افر فدا خنا اسا خنا رفتني اسا خنا بيرو حقوقتن خنا اسني ملتا اسا خنا رتو غدو نمو خنا ولا كدو ني يقاو خنجلا يقاو غراغلنا اسا غبا يرو خنا غغيسو ندي انا مامي اسا خنا رتي لاود ወለከት ሲፈደ ወለከት ጉን ሲፈደ ቦዳ አማ ከነቲ ወልቅት ሲይር እርከ ከነቲ ወልቅት ንፍተ ቦዳ አማል ሃጎኑ ዴምኒ በከኸና ዱፍኔ በከኸና ለቲ ሃለውኑ ከታባ መለቶ ተነለቲ መለቶ አሲተን እርግተን ጀያዳ መለቶ ከነቲ እርጋ ታከዶይኔ ቦዳ ኢሳ ከነ ሄዱ ዳብጀቻ ቁልፊተና ገራ ከዚ ገደ ዶይና ቁልፊ ለማንተና አማ አተናስ ደየ ተናስ ዶይኔ ዲሜሲን ገረጀ ለኸነ ተጉ ገቡንሞ እርግዲ ሜሲኔ ቦታ በቃን ነርግተን ጀያዳ በቃን ለቲ አልተቆጉ ዶይኔ ሰንዱቀ በና ኸና ኑ ሁለት ሰንዱቀ ተተው በበና ኸና ኸይሳ ሰንዱቀ ለቹቱ ራይት ራይት ትጎነ ራይት እርግት ትጎነ ቦታ ገረጀ ለኸነ ተ ገቡነ መለቶ ተነርቲ መለቶ ጥይ ቀብዱተና በለቶ ጥይ ለማቀብዱ ጥይ ቆሾተና አስረት ሊዶይን ራይት ዮሶንቴን አሰረት ወርጉ ዶይነ ቦዳ ካና ኦኬ ጀነ ሀየመኒ ጎናፊ እርጋ ዶይነ ቦዳ እብዱባ ዴቡዳ ባከሬ ፎንተና ኸናቲ ዴቢነ አሰት ወርጉ ዴቢነ ታካካስት ዶይነ አም እንኹን ወለረት ሄደመጅር ከራሊ ለማን ወለረት ሄደመጅራ ቼፕት ዴቡዳ እሳካና ሚሚለይ ሱራ ባከ መለቶ ጣ ኸናቲ ዶይነ አኩመሬ ፎንተናት ቼፕ ፍለና ቼፕ ቢራ ፍለጩዳ ቼፕሴቱ መለቶ ገረጀላ ጀቶ ተነን ንርግተን ጀያዳ መለቶ ተነቲ እርገዶ ይነ ቦታ አሰት መስለ ገቡን አሰት ያጉ ገቡን አኩመሬ ፋስከሳ ሰራ ለገን ጎፍ ካነ ሶንተን አማ ካን ሙፈነ ፍላቹ ይደንደኝ ሜ ካነ ፍለነ እሳ ካነሞ ሀርግፍነ እሳ ካነ ሰራ ካነ ጉራቱም ሱቀምና ጉራቱም ሱላፋሞ
bakkuma kana gara jalaa kana ni argite jayyaada. Isuma kan ol harkiftan. Mallattoo sararraa achi dheeraa kana bira hogguu kunne fakkeenyaaf mallattoolee kana bira hogguu gad dabarre. Sararoota lamaan kana bira hogguu dabarre mallattoo diimaa adii cuquliisa waan garaagaraa kanaatu jira. Fakkeenyaaf ammayyaa kan ni argitan jayyaada. Isin asirratti waan fe'atan godhachuu dandeessa. Anammallee faraqatan illee gurraachaa filadhu jennu. Hogguu kanatti gurraattomsee booda isa kanammoo adda bunnu qalleefna ammaasuu garaa hedduu qabne. Xixiqqeessuu, qaqallisuu, sararoota reefuun tana akkas goone san ammaan tana isa kana bakka afur yookaan shanirra kaayan. Erga akkanatti isa kana tolchinee keenya booda xiqqishoo gara gubbaa sararoota adii kana fanbifnee isin mallattoolee kana akka fayyadatanitti tolfachuu dandeessanii ammoo anammoo bifa kanaan tolchuu deemu waan ta'eef isa kana yeroo takka hogguu akkana goonee qallifnee booda asirratti gabbuunee yookaan isa duraa kana gara walakkaa fakkaatutti gadhiisinee. Gar tokko irraa murra walakkaa irratti walakkaa hogguu keenya booda ammas raayitii isa kanaa itti goonee raayitii hogguu itti goonee erga raayitii itti goonee koppi goonee isa kana afur godhanna koppi. Sararoota kanaa xiqqishoo xixiqqeessuulleen barbaachisaadha. Qaqallifnee akka foormiidhaaf nu tolu. Akka sarara tokkoon walirraa akka hin guddanneef tokko biraa hinne ammaan tana koppii goona. Okey kanuma ammaan tana walakkaa irratti ammayyisuma kana walakkaa irratti dhiifna haa jennu. Erga isa kana walakkaa irratti dhiifne booda kanneen akkana kana akka walii ol waliif hin gadi hin kunne jecha isa kana filannee koppi yeroo afur goona. Wali gaddeessinee sarara isaa gama gamana fiinta isaatiin wal qixxeessuudhaan. Akkanatti erga kaannee haanis itti dabalanna. Ammallee deebinee koppii goone kana irratti walitti agarsiisuudhaan akka bifa kanatti keenya. Erga akkana goone booda mallattoolee gara gubbaatan ni argitan jayyaadha. Mallattoo kanatti dhoofne sararoota shatti kanatti daballa. Erga kanatti daballee booda ammoo bakka kana dhufne irratti dhoofna. Bakka kana ugu dhufne irratti dhoofne mallattoolee kana hunda qulfii kana diddimeessine akka goone bira qonna. Asitti gara jala kanatti gabbuune asirratti ni dhoofna. Wantoota qulfii illee akkasumatti lamata illee deebiine dhoofne erga akka dhoofne booda inni nu gara kana nufida. Asiin ammoo gara gubbaa kanatti deebiine keessaa deebuudhaaf asiin irraa deebiina. Amma sararoonni sun walirratti hidhamee jira. Dabalataan ammaas cheeppis jettu barbaadachuudhaaf gubbatti ammaas dabaluudhaaf bakkuma xaa kan aadeeffanne kana dhufne yeroo tokko fagoo gara gadhoonne cheeppis ta jettu gara jalaa kanatti ni mul'atti. Gara jalaa kanatti ammaas akkuma duraanii hogguu gadhoonne asiin gabbuune isa kana faraqaa tana goona isii geengoodhaa tana goona isii geengoodhaa tanatti hogguu irratti wal qixxeessine harkifne saayizii isiidha akka wal gitu goona. Erga kanatti wal qixxeessine booda ammas sarara geengoo filanna. Sarara geengoo kana hogguu filanne booda faraqaa tanaas gurraacha goona. Faraqaa tana gurraacha goona. Gurraacha goone akkatti wal qixarra taa'ee jira waan ta'eef adii ni filna. Cheeppuma irratti deebina ammas filannoon keenya bakkuma xaa kana yookaan bakka qubee kana ni gartan jettee yaada. Cheeppis tajaajiltuu irratti ammas gabbuuneetuma filanna hogguu filanne booda. Akkuma kaanii ammaasuu kanaas kan geengoodhaa kana filannaa geengoorra dalaguu jira waan ta'eef egaa kana irratti filannee qeesinee sararri kun akka keessaa mul'atu ni goona. Fakkeenyaaf sararoota kana hundaa'uu garaagarana. Akka walirraa guddaa xiqqaa hin taane wal qixxeessina amma garaa jala kanatti xiqqishoo xiqqaa fakkaata. Ani agarsiisuma waan ta'eef isin ammoo isa kanaa akka bareedaa godhatanii tolfachuu dandeessanii walqixxummaa isaa walakkaa tana dhuftanii dhoofanii. Walqixarra jedhamu hin jiru laaluu dandeessanii. Amma walqixarra dhufee jira haa jennu adeemnee hidhanna ammaas akkuma yeroo taane bakka kana dhufnee hogguu hidhannu akka inni kun addaan hin deddeemne yeroo tokkoof asirra cuqaasna. Sararoota kana keessumaa qulqullina kana diddimeessinee yeroo tokko ni beekna. Erga akkas goone booda ammaas gara jala kanatti gabbuune
irratti dhoofne saanduqota babbana kanaa sammaas saanduqa babbana kanaas dibanna. Gara itti goone booda gabbuunee gara jala kanatti bakka kana ni argatan jayyaadha. Bakka kana irratti asirratti ni dhoofna. Erga asirratti dhoofne booda akkuma kaane okkee goona. Erga okkee jennee ammaas hidhamee jira waan ta'eef as dhoofne irra deebi'a. Ammaas cheephuma irratti deebine filannu amma mallattoo maxxansa irratti ammaas deebine mallattoo xaatee fi cheephis jechuu irratti hoogguu gabbuun akkuma yeroo taane ammaas ni filanna. Faraqaatan ammoo isa kana filanna. Fakkeenyaaf isin waan onnee kana kanaan tolchuu dandeessanii an ammoo isa kanaan filadhee isin galchisa. Bifa kana irratti raawwaddee isin galchisa. Ammaas hoogguu kanatti inni kunas dhufe bakka kana irratti raayitii goone. Raayitii eegi goone booda isa kana maddii kana galchine kanatti wal qixxeessinee keenya. Fakkeenyaaf kanatti ni keenya. Erga kanatti keenya booda ammaas koppii goone isa kana bakka lama godhuudhaaf asirratti gabbuune koppii goona. Erga koppii goone ammoo cinaa kanaas akkasitti laallee tolchine saayizii waliin madaalama ta'een ni keenya. Erga saayizii isa kanaa kana kanatti tolchine keenya booda maqa kanaa ni argitan jechaadha. Akkuma duraanitti deemnee mallattoolee kana diddimeessuudhaan mallattoolee kana qulfii qulfiidha kana diddimeessuudhaan akka hin hidhamne taasifna. Erga akkanatti radhoon immoo akkuma kaane ammallee as gabbuuna asirratti gugabbuune raayitii mallattoolee raayitii saanduqa kanatti gugguduu godhoofa. Erga itti goone booda asirratti gabbuune yeroo tokko gugguu radhoon okkee tan jettu sana dhoon ammoo walitti hidhamee waan jiruuf bakka kana dhoon duuba deebina. Duuba oguu deebine jarra koo walirratti hidhamee jira jechuudha. Ammaas akkuma kaane erga kanatti walirratti hidhamee booda maal haa goonu kan jiruufi sararoota gara jalaa kan inni argatan jayyaadha. Isa kana jala isa kana dhahinee ooppin goone ni bannaafi. Kanarra dhoofne haa gubbaarraa kaafnu. Erga kana gubbaarraa kaafne immoo bakka xaa bakka sana filanne bakka duraanis sana filachuudhaan haa barreessinu. Tegestii irratti ni dhoofna. Anaalli kiyya gadaadha waan ta'eef qubee tokko qofa filadheen isin ammoo akka garaa keessanii tolfachuu dandeessanii qubee gaa takkatti filadheen okka irratti dhawee gabbuusee isuma tokkichisee tana tolcha. Amma kanatti egaa naa dhufe booda maqaa guutuu barreessuudhaaf bakkuma sana irratti deebine tegestii filanne iddoo qalama kana irratti oguu dhoofne asirratti immoo gadaa oroon hin filadha. Qubee gurguddaadhaan hin barreessaa jiru. Ergaan filadhe ammoo asii kanaas. Mallattoo qubee garaagaraa kana tolchuudhaaf eebii tajaajilu turan jirti. Asirratti filannamee qubeedha. Qubee kana anama gurguddiseen godhuu barbaade waan ta'eef isa kanarratti hin godha. Walumaa galatti bifa kanaan guddatee mul'ate. Qubeen akka kanatti naa dhufte waan ta'eef barreeffama lammaffaa fedhuma kiyyaan itti fide waan ta'eef isin ammoo akka fedha keessanii godhan dandeessanii sararoota jalaa kanarratti dhahuudhaan isa kana guddisuu xiqqeessuu gamaa gamana. Dhiibuu ni danda'ama. Dhibinee egaa sararoota barreeffama keenyaa wal qixxeessine ammoo isa kana hiinee bakka takka deebisuuf isa kana hunda akka bakka takkatti hidhamu godhuudhaaf asirratti dhoofne akkuma reefoon tan hidhaa turetti amma saaratti hiinaa qulfii tana dhoofne qulfii tana hogguu diimessuudhaan gara jalaatti gabbuune. Gara jalaatti hogguu gabbuune akkuma duraan godhaa jirru bakka raayitii fi eksii tana hogguu dhoofne saanduqa waan nu banuuf saanduqa kanatti hogguu dhoofne ammas gabbuune bakka tanatti gabbuune bakka xiyyilamaa walafaan garaagaraatti hogguu dhoofne okkee goone keessa baana. Hogguu okkee goone okkee wanni kun walitti hidhame waan jiruufi as dhoofne keessaa baag jenne keessaa habanu. Viidiyoon kun waan dheerachaa jiruuf viidiyoo kana gabaabsuudhaaf ammee akka kana goona akka kana godhuudhaaf ammoo. Waan suuraa keenya galerii keenya keessa jiru bakka kana tokkodhaan galerii keessa seenne filannee mee anuma mallattoo daabaa tanaan irra fide mee tanayoon irra fide maal taate mallattoolee kan ammoo yeroo ta'an isin gabbuufachuu qabdanii oguun asirratti raayitii irratti godhe bifa kana ta'e jechuudha. Mallattoon kun mallattoo pirofeeshinaalaa bifa kanatti dalagama jechuudha. Amma kun loogoo namni tokkollee hin qabne kan dhuunfaa kiyyaate. Bifuma kanaan ammaa isin waan dahablee irratti hojjettanii fi waan garaagaraa irratti hojjettaniifu isin fedha keessanii amma kanarratti yoo dhiyeesse maal akka ta'u waliin ilaalla. Mallattuma isa kana qabate jechuudha. Mallattoo kana eega akkatti qabsiifne booda anamma mallattoon kun waan natti tolee jiruuf yookaan natti dasee jiruuf mallattoo kanatti. Mallattoo daabaa kanarrattiin tolfadhee kaayaa jennu. Istiroogii hoogubanne bifa kana nuuf fida halluu kana waan saayizii gurraacha irratti yoon feetee filatte yoon feetees ammoo adiirratti yoon filatu itti kanadha. Anamma giriin irratti filadhee ilaala. Mee giriin irratti akkuma akka inni ta'u giriin hogguu filadhee inni kun bifa kana ta'a. Amma giriin irratti dhawadheen jira waan ta'eef
lama de deebine ammaasu sararoota kana as harkisuudhaan sararoota kana bira hogguu dabarre mee sarara kana maal akka inni budu walmaanaa ilaallu bilaak itti banneetiin jira. Bilaak asirratti hogguun itti banimmo gara asiyaanatti hogguu kutaa lammaffaa kanatti hogguu dhufnu. Ka lammaffaa kanattis hogguun bane amma inni bilaak filate anamma bilaak waan inni hin feeneef yoon adii file akkam ta'a qixamta kamiidha isaa diimaa yoo file hoo kana kallatti kallattiidhaan itti ilaaluu dandeenya. Ka irra isin itti dasii irratti kalaroota kanarra kaattanii dhiifachuu dandeessanii mee anamma kalaroota kan itti filee ilaalee ka irra irratti dasii irratti dhaabbachuudhaaf kun waan ta'e jiruuf viidiyoon tunis waan dheerattuuf seef godhadha. Mallattoo sanii wajji akka gadi hin buufneef mallattoo kana gara jalaa kanatti ni argitan jayyaadha. Bakka akka mana meeshajiidhaa kanarratti ogudhoonne kana nuufidaa jara kana keessa kan nuti irra dhawanne duuba isaa akka uumaata kallee hin jirre godhuu dandeenyu isa qofa gabbuufachuudhaaf bakka kanarratti dhoofne asiin seef haa godhannu mee seef godhuudhaaf immoo asirratti dhoofne seef tajaajiltoota irratti ogudhoonne seeftuu galarii tajaajiltoota irratti lama rukunna inni qoftiin gabbuu'ee jira. Hordoftoonni xiyya kabajamoo viidiyoo kana hamma xumuraatti yoo ilaaltan taate. Isinis bifa kanaan hojjechuu dandeessan jaa viidiyoo biraatiin hamma olitti deebinutti nagayannaaf tura.